Hello everybody. How are you students? How are you? እንዴት ናችሁ ተማሪዎች? ደህና ናችሁ? ባላችሁበት የእግዚአብሔር ሰላም ይብዛላችሁ። akkam jirtu barattoota nagaa keessanii iddoo jirtan hundumatti nageenyi waaqayyo si wajjin haa ta'u. In this video we are going to learn about climate of Africa, the classification of climates and the weakness of Greek's climate classification. First, why we need to study climate? Why haala qilleensa qayyabachuun maaliif barbaachise? ስለ አየር ንብረት ማጥናት አስፈላጊ ነው? Yeah, it is important. Why it is important? Studying climate is very important for agricultural productivity. Agricultural productivity, while I am saying that it is important to identify which type of crop is fruitful in which type of climate. For example, in which type of climate maize becomes productive. In which climate is teff productive. እንደዚህ like waa'ee qilleensa qayyabachuun hojii qonnaadhaaf barbaachisaadha gaafa jennu gosa midhaanii isa kam naannoo qilleensa kamiitti facaasuutu nurraa eegama kan jedhu beeknee akka itti fayyadamnuuf keessumattuu biyyoota kanneen akka Itoophiyaa oomisha qonnaa irratti hirkatanii jiraataniidhaaf dhimmi haala qilleensaa qayyabachuu gaaffii keessa naman galchu. Kanaaf boqqolloo naannoo qilleensa isa kamii keessatti yoon facaasen bu'aa argadda. Xaafii naannoo qilleensa isa kamiitti yoon facaasen bu'aa argadda kan jedhu beekuudhaaf waa'ee qilleensaa qayyabachuun barbaachisaadha. ኢትዮጵያን ለሚመስሉ ሀገራት ስለ አየር ንብረት ማጥናት በጣም አስፈላጊ ነው። ምክንያቱም የእርሻ ስራ ላይ ተሰማርተው የሚገኙ ሀገራት ስለሆኑ። ለዚህ የትኛው የአዝሪት አይነት ለየትኛው የአየር ንብረት ምቹ ነው የሚለውን ለማወቅ የአየር ንብረትን ማጥናት አስፈላጊ ነው። ለምሳሌ በቆሎን ለየትኛው የአየር ንብረት ዘራለሁ? ጤፍን ለመዝራት ምን አይነት የአየር ንብረት ያስፈልጋል የሚሉትን ለይተን ለማወቅ የአየር ንብረትን ማጥናት በጣም አስፈላጊ ነው። Second, for planning irrigation, again, for countries like Ethiopia, which have only 2 farming seasons, it is important to plan for irrigation. For the sake of this, it is important to study climatic region. naannoowwan akka Itoophiyaa yeroo qonnaa lama qabaniif haala qilleensaa qayyabachuun barbaachisaadha. keessattuu karoora qonna jallisii hojiirra oolchuudhaaf የመስኖ ልማት በስራ ላይ ለማዋል ሁለት የእርሻ ወቅቶች ላሏቸው ሀገራት ኢትዮጵያን ጨምሮ የአየር ንብረትን ማጥናት በጣም አስፈላጊ ነው። The third reason why important to study about climate is to explain species distributions like vegetation types. Which type of vegetation is found in tropical zone, in temperate region, and the polar zone is important to study. And how animals and the plants adapt their environment is the major issue of studying climate. dhimmi guddaan kan biraa barbaachisummaa qayyabannaa haala qilleensaa faffaca'iinsa gosa biqilootaa, gosa bineeldotaa fi haala itti isaan ናኖ isaanii dandamatanii jiraatan beekuudhaaf baay'ee barbaachiሳል። የነፍሳት ስርጭት የትኛው የዛፍ አይነት በየትኛው የአየር ክልል እንደሚገኝ ለማወቅ እና እንዴት ነፍሳት፣ እጽዋቶች፣ አራዊቶች አካባቢያቸውን ተቋቁመው እየኖሩ እንዳለ ለማወቅ የአየር ንብረትን ማጥናት በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው። The fourth importance of studying climate is for urban planners. For urban planners, studying about climate is paramount, especially to design cities resilient to natural disasters like floods, hurricanes, and droughts. Manneen magaalaa diizaayiniin isaan ittiin ijaaramuu qaban, diizaayinii balaa uumamaa isaan itti dhufuu danda'u dandamachuu danda'aniin akka ijaaramaniidhaaf ogeeyyonni karoora magaalaa irratti hojjetan waa'ee qilleensaa qayyabachuun isaan barbaachisaa jechuudha. Hurricanes naannoo diilalla'aa keessatti mana akkamiitu ijaaramuu qabaa? naannoo roobni guddaan jiru keessatti lolaadhaan manneen akka balaaf hin saaxilamneef manneen akkamiitu ijaaramuu qaba? naannoo gogiinsaa fi ho'i guddaan jiru keessatti manni ijaaramuu qabu mana akkamii ta'uu qaba kan jedhu beekanii adda baasanii diizaayin gochuudhaaf waa'ee haala qilleensaa qayyabachuun barbaachisaadha። በቀዝቃዛማው የአየር ክልል ምን አይነት ቤቶች ሊሰሩ ይገባል የሚለውን የቤት ዲዛይን ለማዘጋጀት ከፍተኛ ዝናብ ያለባቸውና ጎርፍ በሚያጠቃቸው ቦታዎች ምን አይነት የቤት ዲዛይን ሊኖር ይገባል የሚለውን ለማወቅ የአየር ንብረቱን ማወቅ አስፈላጊ ነው።
በድግግሞሽ ድርቅ በሚመታቸው አካባቢዎች ምን አይነት የቤት ዲዛይን መዘጋጀት መቻል አለበት የሚለውን የከተማ ዲዛይንና እቅድ ለማዘጋጀት የአየር ንብረቱን ቀድሞ አጥንቶ ማወቅ በጣም አስፈላጊ ነው ማለት ነው። ፊቭዝ ፎር ዲቨሎፒንግ ስትራቴጂስ ቱ አዳፕት እንደ ሚቲጌት ኢንቫይሮንመንታል ዲዛስተርስ እንደ ሃዛርድስ ስትራቴጂiwwan adda addaa itti balaa uumamaan dhufu dandamachuu dandeenyuu fi deebii gochaa itti kennuu dandeenyu qopheeffachuudhaaf haala qilleensa naannoo sanaa beekuun barbaachisaadha. ስትራቴጂዎችን ለመንደፍ በተለይ በተፈጥሮ በአካባቢ ላይ ሊደርሱ ለሚችሉ ጉዳቶች የመቋቋሚያ ዘዴን ለመፍጠርና ግብረ መልስ ለመስጠት ስትራቴጂዎችን ለመንደፍ የአየር ንብረቱን ቀድመን ማወቅ አስፈላጊ ነው። Another topic, the overview of world climate regions and the types. There are different types of climate in the world, and also there are different types of climate classifications. The best example are Triwarta climate classification, Köppen climate classification, and Greek climate classification. For this video today, we are going to see about the Greek climate classification. Addunyaan keenya qilleensota adda addaa qabaachuutiin beekamti. Akkasuma qoqqooddaa qilleensota adda addaatu jiru. Fakkeenyaaf qooda qilleensa Tiriwaartaa, qooda qilleensa Köppen, qooda qilleensa Giriikotaa jechuudhaan qoqqoonnee qayyabachuun danda'ama. Har'a viidiyoo kanaadhaaf kanan isiniif dhiyeessu qoodinsa qilleensaa ግሪኮታቲ የተለያዩ የአየር ንብረቶች በዓለማችን ውስጥ አሉ። እነዚህን የአየር ንብረቶች በተለያዩ ክፍሎች ከፍለን ማየት እንችላለን። ትሪዋርታ የአየር ክፍል፣ ኮፐን የአየር ክፍል እና የግሪኮች የአየር ክፍል በመባል ይታወቃሉ። ለዚህ ቪዲዮ ዛሬ የምናየው የግሪኮችን የአየር ክፍል ነው። ግሪክስ ዌር ዘ ፈርስት ፐርሰን in world climate classification. The best known Greeks were Hipparchus and Ptolemy. Greeks classify the world climate into three zones: to the torrid tropical region, temperate mid latitude, and the polar or free zone, the high latitude. Greekonni qilleensa addunyaa iddoo sadiitti qoodaniiru. Innis qilleensa naannoo ho'aa tirooppikii, qilleensa naannoo giddu galeessaa tempereet, qilleensa naannoo laatitiyuudii olaanaa firiizoon yookaan poolaar jechuutiin jechuudha. What is the main criteria of Greeks to classify climate? Ulaagaan Giriikonni itti qilleensa addunyaa iddoo sadiitti qoodanii maali? ግሪኮች የዓለማችንን የአየር ንብረት በሶስት ክፍል ከፍለው አጥንተዋል። አንደኛው ቶሪድ ሞቃቱ የትሮፒካል ክልል፣ መካከለኛው ላቲቲዩድ ቴምፕሬት፣ ከፍተኛው ላቲቲዩድ ፍሪጅድ ቀዝቃዛማው ፖላር በማለት ዋት ኢዝ ዘ ክራይቴሪያ ኦፍ ግሪክስ? ዘ ክራይቴሪያ ኦፍ ግሪክስ ቱ ክላሲፋይ ዘ ወርልድ ክላይሜት ኢዝ ቴምፕሬቸር haala ho'iinsaa fi qorrinsa qilleensa naannoo ቴምፕሬቸር hundaa'uun qilleensa addunyaa iddoo sadiitti qoodanii jechuudha። ቴምፕሬቸር የሙቀት መጠንን መስፈርት በማድረግ የዓለማችንን የአየር ሁኔታ በሶስት ከፍለዋል። ሂር ዘ ሎው ላቲቲዩድ 0 ዲግሪ ቱ 23.5 ዲግሪ ኖርዝ ቱ ሳውዝ ኦፍ ኢኩዌተር ኢዝ ኖን አስ ትሮፒካል ዞን። ዚስ ትሮፒካል ዞን ኢዝ commonly known with 1 high temperature, 2 high rainfall, 3 high evaporation. Since there is high temperature, there is high evapotranspiration, results high rainfall. The forests which are found in tropical zone are densely vegetated. For example, Amazon forest in Brazil, Congo forest in Africa, Indonesian forests are the major tropical zone of the world. In this region again, soil is too rich and poor in nutrients. They are acidic. Again, in tropical zone, decomposition rate is high due to the presence of high temperature and rainfall.
Amalootni naannoon tirooppikii itti beekamu tokko tiroopikiin naannoo 0 hanga 23 digirii kaabaa fi kibba ikweeteritti kan argamudha. Naannoon kun teempireechara guddaa, hurka guddaa, rooba guddaa qabaachuudhaan beekama. Teempireecharri naannoo kanaa avreejiidhaan digirii seelisheesii 27. Annual range of temperature isaa immoo xiqqaadha. Is less than 3 degree Celsius. Ho'a guddaatu jira. Sababni isaas 0 hanga 23 fi walakkaa kaabaa fi kibba ikweeteritti waan argamuuf jechuudha. Aduun naannoo tiroopikiitti yeroo lama sirrii irra sammuu oolti. Hurki guddaan jira. Sababni isaas ho'i guddaan jira waan ta'eef. Kanaan hordofee rooba guddaatu jira jechuudha. Roobni naannoo kanaa conventional type of rainfall jedhamuun beekama. Roobni naannoo kanatti miliimeetira 2000 ol ta'uudhaan beekama. Bosonni naannoo kanaa baay'ee yabbuudha. Fakkeenyaaf bosonni yabbuu naannoo tirooppikii Biraazil Amaazon Forest yookiin bosona Amaazoon, bosona Koongoo giddugala Afrikaa keessatti argamu, Indoneeshiyaa akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya jechuudha. በዚህ በሞቃቱ በሀሩሩ ክልል በትሮፒክ ዞን ያሉ ባህሪያት አንደኛ ከፍተኛ የሆነ ትነት ይኖራል። ይህ ደግሞ ከፍተኛ ዝናብ ከ2000 ሚሊሜትር በላይ የሚሆን ዝናብ እንዲመዘገብ ምክንያት ይሆናል ማለት ነው። ሎው አኑዋል ሬንጅ ኦፍ ቴምፕሬቸር አለው። የሙቀቱ መጠን ከፍተኛ ነው። በአቭሬጅ 27 ዲግሪ ሴልሺየስ የሚሆን መጠነ ሙቀት አለ። የደን ጥግግቱ በጣም ከፍተኛ ነው። ከፍተኛ የደን ጥግግት ያላቸው የትሮፒካል ክልሎች እንደነ አማዞን ደን በብራዚል የሚገኘው፣ በሰንትራል አፍሪካ የሚገኘው ኮንጎ ደን፣ ኢንዶኔዥያ እንደ ምሳሌ መጥቀስ ይቻላል። በዚህ በሀሩሩ ክልል በትሮፒካል ሪጅን አፈሩ አሲዳማ ነው። ምክንያቱም ከፍተኛ ዝናብ ስለሚኖር። እንደገና በጣም የቦካ አፈር ነው። ዝናብ የማይቋረጥበት አፈር ስለሆነ ስለዚህ ዝቅተኛ የሆነ ኒውትረንት አለው ማለት ነው። የዲኮምፖዚሽን ሬት ከፍተኛ ነው። ብስባሾች በከፍተኛ ሬት ይበሰብሳሉ። ምክንያቱም ከፍተኛ ሙቀት፣ ከፍተኛ እርጥበት ስለሚኖር። The second zone of Greek's climate classification is temperate region. Temperate region is found between 23.5 to 66.5 degree both north and south. This region is known with 4 distinct seasons: spring, summer, autumn, and winter. It is known with having moderate temperatures, not too hot, not too cold. Varied precipitation is there. Some areas experiences constant rainfall and the others are variable rainfall. Like Mediterranean climates have dry summer and wet winter. The third part of Greek's classification is polar zone, frigid zone. This is located in the northern and the southern with the Arctic Circle between 66.5 degree to 90 degree north and the south. This area is cold year-round with long winters, short summers, and other snow-covered landscapes. Naannoon kun naannoo waggaa guutuu diilallaa'aa, bona dheeraa, ganna gabaabaa cabbiidhaan uwwifamee argamudha. Kanaaf akka Giriikotaatitti naannoon kun jireenya ilmaan namaatiif, jireenya lubbuu qabeeyyiidhaaf mijataa miti jedhamee fudhatameera jechuudha. ይህ ክልል በጣም ቀዝቃዛማ የሆነ የአየር ክልል ነው። ከ66 ተኩል እስከ 90 ዲግሪ ሰሜንና ደቡብ ኦፍ ኢኩዌተር የሚገኝ ነው። ለዚህ ዓመቱን ሙሉ ቀዝቃዛማ ነው። ክረምት አጭር፣ በጋው ረዥም የሆነበት፣ በበረዶ ለብዙ ወቅቶች ተሸፍኖ የሚቆይ የአየር ክልል ነው። ለዚህ በዚህ አካባቢ ሰዎችና ነፍሳት አይኖሩም ተብሎ ይታመናል እንደ ግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን። ዌል ዋት አር ዘ ዊክነስ ኦፍ ግሪክስ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን? hanqinni
ግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ማልን የግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ደካማ ጎኖቹ ምንድን ናቸው? ዋን ኦቨር ሲምፕሊፊኬሽን ኢዝ ዜር ኖት አካውንቲንግ ፎር ሪጂናል ቫሪዬሽን ኢን ቴምፕሬቸር precipitation and other climate factors. Greeks only pick up one of the climate element, temperature. They forgot about the effect of precipitation and other climatic factors on a climate. They didn't recognize the variety of climates that exist within these zones. For example, in tropical zone, there is desert climate, rainforest climate, savanna climate, and the like are forgotten by Greeks. Another, latitude dependent only. Ignore other important factors that influence climates, such as proximity to oceans. This means regional variability, wind patterns, and ocean currents. Dadhabinni Greek climate classification maali yoo jettan inni tokko oversimplification. Oversimplification gaafa jennu garaagarummaa naannoodhaa fi naannoo biraa gidduu jiru hin ilaallee jechuudha. Kanaaf tempireechara qofaa irrattidha kan inni hundaa'e dhiibbaa jiidhinsaa akkasumas sababoota biroo kanneen akka dhiibbaa fageenya galaana irraa distance from the sea kan jedhamu kanneen kana dagachuu qilleensota garagaraadhaaf beekamtii kennuu dhabu. Fakkeenyaaf naannoo meetirooppikii ho'aa keessatti gosoota qilleensa adda addaatu jira. Isaan kana adda baasee ilaaluu dadhabu. Fakkeenyaaf qilleensi naannoo gammoojjii jira, qilleensi naannoo bosona roobaa jira, qilleensi naannoo lafa marga saavaanaa jira. Inni biraan waa'ee sababoota kanneen akka dhiibbaa altituudii reliifiin qabu dagachuu, dhiyeenya galaanatti bakkeewwan qaban dagachuu proximity to the ocean, akkasumas ocean karantiiwwan jiran dagachuun rakkoo isaati jechuudha. የግሪክ ክላይሜት ክላሲፊኬሽን ዋና ድክመቶቹ አንደኛው ኦቨር ሲምፕሊፊኬሽን ነው። ኦቨር ሲምፕሊፊኬሽን ስንል በቴምፕሬቸር ላይ ብቻ ተንተርሶ ብዙ የተነተነ ሌሎችን የአየር ንብረት ኤሌመንቶችን መዘናጋት፣ ፕሪሲፒቴሽንን፣ የደመናን ሽፋን፣ የመሬትን አቀማመጥ፣ እነዚህም መዘናጋት። ሌላ በዛው በተመሳሳይ ጂኦግራፊያዊ አካባቢ ውስጥ የተለያዩ የአየር ንብረቶች እንዳሉ መዘናጋትና እውቅና አለመስጠት። ለምሳሌ በዚሁ በሞቃቱ ትሮፒክ ዞን የዴዘርት አየር ንብረት አለ፣ የሬን ፎረስት የአየር ንብረት አለ፣ የሳር ምድር ሳቫና የአየር ንብረት መኖሩን እውቅና አለመስጠት። ሌላ ላቲቲዩድ ላይ ብቻ ዲፔንድ መሆን። ላቲቲዩድ እየቀነሰ ሲሄድ ቴምፕሬቸር እየጨመረ፣ ላቲቲዩድ እየጨመረ ሲሄድ ቴምፕሬቸር እየቀነሰ መሄዱን ላይ መንተራስ፣ ሌሎችን ሪፊውዝ ማድረግ፣ ኢግኖር ማድረግ፣ ማግለል like that of the influence of climate such as altitude እየጨመረ ሲሄድ የአየር ንብረቱ ምን እንደሚሆን አለ መተንተን። በውቅያኖሶች አቅራቢያ ያሉ ቦታዎች መዘናጋት proximity to the ocean፣ wind patterns የአውሎ ንፋስ ocean currents እነዚህን መዘናጋት የግሪክ ችግሮች ነበሩ ማለት ነው። ሰርድ inaccurate assumption about the torrid and the frigid zone. Greeks believed that the torrid zone or tropical zone was largely uninhabitable due to extreme heat. ከፍተኛ ሙቀት ከመኖሩ የተነሳ ሰዎች በሞቃቱ የአየር ክልል ውስጥ መኖር አይችሉም ብሎ ስህተት የሆነ ግምት ሰጥቶ ማለፍ። ትልማማ ዶጎጎራ ኬኑ ግሪኮታ keessatti ni mul'ata. Naannoon atiroopikii baay'ee ho'aa waan ta'eef namoonni naannoo sana keessa jiraachuu hin danda'anii jechuudhaan tilmaama dogoggora ቀዝቃዛማው የአየር ክልል ሰዎች አይኖሩም ብሎ መገመት። ይህም ስህተት ነው። ኩኒስ dogoggora naannoo diilallaa keessa namoonni hin jiraatan jedhamee tilmaamamuun sun dogoggora Giriikotaa ture. Fakkeenyaaf maatiiwwan ኢኒዩት አላስካ keessa jiru። የኢኒዩት ቤተሰብ የምንላቸው በአላስካ በፍሪዝ ዞን በቀዝቃዛማው አካባቢ እነዚህ የዓለማችን ድንቅዬ ሰዎች አሉ። ፎርስ lack of seasonal variation consideration jijjiirama waqtiilee ilaaluu dadhabu. Okay, for example, the temperate zone experiences for distinct seasons. Naannoon tempereetii middle latitude jedhamu badda daree humti sun iyyuu siizinii yookiin waqtiiwwan afur qabaachuu kanneen akka spring, summer, autumn fi winterii ilaaluu dadhabuun ni ture jechuudha. Greeks do not fully account for seasonal changes within the zones. For example, the temperate zone by itself experiences for distinct seasons like
spring season, summer season, autumn season, and winter season. But the Greek classification treated the entire zone as having a single moderate climate. This was its a weakness. Chaanaalii keessan Ji'oolessan 17 tiyuubii waan daawwattaniif galatooma. Ji'oolessan 17 tiዩብ chaanaalachuun sila gobanyaachuu amasagganaalla. Ji'oolessan 17 tiዩብ chaanaalii milkoomina egeree dhalootaaf dhimmu.